Guyyaa harka kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turu ana Bunnoo waa beekote. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akkana faana turtan kabajaan isin affeera. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Arsii Bahaa aanaa Muneessaatti waraana PP du'aa fi madoon adabuun himame. Sababa buqqa'uu fi ajjeefamuu Oromoo Harargee kan ta'an pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii obbo Abdii Illee hidhaarraa hiikaman. Lubbuu namoota miliyoona tokko darbeef itti gaafatamaa kan ta'an muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimad hawaasa waggaa 5f dararaa turan uummata Tigraay waliin marii gaggeessan. Kunneen hangafoota oduu turanii irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Arsii Bahaa aanaa Muneessaatti waraana PP du'aa fi madoon adabuun himame. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibba Bahaa Cibraan Nadii Gammadaa godina Arsii Bahaa aanaa Muneessaa ganda Coobaa iddoo addaa ilaalaa jedhamutti waraana bilxiginnaa maqaa sakatta'insa wabootiin yaatu axxee itti dhuun adabuun himamee jira. Guyyaa har'aa bitootessa 15 bara 2024 ganama obboroo sa'aatii 12 irraa hanga sa'a 3tti tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo waraana faashistii PP irratti fudhateen waraana PP irraa loltoota 23 ajjeesuun 17 madoo taasisee jiraachuu miidiyaan waraana bilisummaa Oromoo har'aatti biyyoolessa Oromiyaa ifoomsee jira. Kana malees meeshaa waraanaa hedduu irraa eeggachuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof galii taasisee jiras jedhameera. Morni bilxiginnaan bobbaaste kun saamichaa fi uummata nagaa iraarsuu mana uummataa gubuu fi dubartoota gudeeduun naamusa waraanaa cabsanii yakkoota namoomaa hawaasa nagaa irratti dalaguun isaanii barameera. Loltoonni PP kunneen aleellaa waraanni bilisummaa Oromoo isaan irratti fudhateen haaloo qabachuun erga wal waraansi xumuramee booda gara ganda Coobaa deebuun manneen uummataa gubaa akka turan maddeen keenya naannicharraa ibsanii jiru. Wal waraansi qaamolee lamaanii kunis guyyaa kaleessaa godina Gujii Lixaa aanaa Bulee Horaatti gaggeeffamuu fi miidhaa cimaan loltoota mootummaa mudachuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Sababa buqqa'uu fi ajjeefamuu Oromoo Harargee kan ta'an pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii Abdii Illee hidhaarraa hiikaman. Sababa buqqa'uu fi ajjeefamuu Oromoo Harargee kan ta'an pirezidaantii naannoo Somaalee duraanii obbo Abdii Muhammad Umar turtii maneedhaa waggaa 6 booda kaleessa gadi lakkifamuu isaanii BBC'n abukaattoo isaanii wabeeffachuun gabaasee jira. Waggaa 6 duraa gayya 21 bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaatti to'annoo jala oolanii hanga kaleessaatti hidhaarra kan turan obbo Abdii Illee Muhammad hidhaarraa kan gadhiifaman abbaan alangaa himata isaanii waan addaan kuteef ta'uu abukaattoon isaanii Iskindir Gazzaany himaniiru. Yakkawwan Abdii Muhammad to'annaa jala akka oolan taasisan keessaa sarbama mirga namoomaa walitti bu'iinsa sabaa fi amantii gidduutti akka uumamu taasisu kan jedhu ture. Bara 2010 baatii waxabajjii fi adoolessaa keessa walitti bu'iinsi akka uumamu gochuun garee dargaggoota Hiigoo jedhamu ijaaraniiru himannaan jedhus keessatti argamaa jedhameera. Kana malees himatamtoota galmee obbo Abdii Illee jalatti dhimmi isaanii ilaalamaa ture biroos himanni isaanii addaan citee gadi dhiifamuu abukaattoon isaanii himaniiru. Abdii Illeen hoggaa qeerroon bilisummaa Oromoo Ihaadig waliin falmii irra turetti qabsoon sabichaa akka hin milkoomneef hidhattoota Somaalee daangaa Oromiyaa weerarsiisuun lubbuu ilmaan Oromoo hedduu akka ba'u taasisee jira. Kana malees namoonni miliyoona 2 siqan qe'ee isaanii irraa akka buqqa'aniif Abdii Muhammad Umar shoora guddaa taphatanii turani. Mootummaan Ihaadig haaromsa aangoo taasisuun gareen TPLF masaraa mootummaa hoggaa gadi dhiisu naannoon Somaalee Itoophiyaa irraa akka citte labsuun isaanis ni yaadama. Namni yakka duguggaa sanyii fi namoomaa raawwate kun bilisa jedhamuun yeroo gadi lakkifamu hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo yakka homaatu hin dalagin manneen hidhaa biyyattii keessatti dararamaa jiru. Manni murtii federaalaa fi naannoo Oromiyaa bilisa isaan jedhus hooggantoota ABO harka poolisii Oromiyaa fi koree nageenyaa ajjechaa raawwatu jalaa bahuu hin dandeenye. Kanumaanis Itoophiyaan saba Oromoo irraa jibbaa qabaachuu isheef hiikamuun Abdii Illee fi hidhamanii hafuun qondaaltota adda bilisummaa Oromoo agarsiistuudha jedhamaa jira. Dhiittaan mirga namoomaa waraana maafiyaa PP'n jabaatee jiraachuu jiraattonni godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawwaaqaa himan. Waraanni murna bilxiginnaa namoota iraarsuu qofa irratti xiyyeeffachuun maatii irra dhalatan dabalatee hawaasa keessa jiraatan hundaa nagaaf tasgabbii dhorkuun bakkeewwan hojii isaaniitti adamsuun ajjeesuu hidhuu fi qabeenya isaanii saamuun reebicha irratti geggeessuun qaama hir'uu taasisuu itti fufaniiru. Haaluma kanaanis godina Bunnoo Beddellee aanaa Cawwaaqaa ganda Burqaa Barakaa keessatti bitootessa 13 bara 2024 haadha tokko kan maqaan ishee Asnaa Ayman Nur jedhamtu shakkii
hariiroo waraana bilisummaa Oromoo waliin qabdi jedhuun reebicha jabaa erga irratti raawwataniin booda gara waajjira poolisii aanaa Cawwaaqaatti geessanii akka hidhan maddeen keenya himaniiru. Aadde Asnaan humna waraanaa maafiyaa Piippiin reebicha irratti raawwateen miidhamtee akka jirtu kan himamu waggaa ta'u hanga gabaasa kun qindaa'etti yaala tokko malee mana keessatti akka argamtus dabaluun ibsaniiru. Dabalataanis qaamoleen nageenyaa mootummaa Piippii kun obboleettii ishee Angaatuu Hayiman Nuurii fi abbaa isaanii obbo Hayiman Nuur Alii irratti reebicha akka raawwatanis baruun danda'amee jira. Lubbuu namoota miiliyoona tokko darbeef itti gaafatamaa kan ta'an muummichi ministeeraa Abiyyi Ahimad hawaasa waggaa 5f dararaa turan uummata Tigraay waliin marii gaggeessan. Gareen bilxiginnaa siyaasa haaloo gaggeessuun saboota biyyattii miiliyoonaan lakkaa'aman ajjeesuun miiliyoonota immoo qeerraa buqqisuun rakkoo hamaaf isaan saaxilee jira. Mootummaa federaalaa Itoophiyaa fi paartii Tigraay TPLF gidduutti lola dhiiga dhangalaasee isaa hamaatu gaggeeffamaa ture. Lola sana lubbuu namoota miiliyoona tokko yoo darbu qabeenyi birrii tiriliyoona tokkotti siquus barbadaa'eera jedhamuun dhaabbileen adda addaa ifoomsaniiru. Lola waggoota lamaaf lafee dargaggoota daakaa ture dhaabsisuuf waliigalteen dhukaasa dhaabuu biyya Afrikaa kibbaa Piriitooriyaatti mallatteeffamuun isaas ni yadatama. Lolicha abbummaan hoogganaa kan turan ministeerri muummee Abiyyi Ahimad ija ashaboon dhiqachuun qaanii tokko malee hawaasa Tigraay waliin masaraa mootummaatti marii gaggeesseera. Mariin hawaasa Tigraay bakka bu'ee waliin masaraa mootummaatti raawwate kun miidiyaaleef cufaa kan ta'e waggaa ta'uu muummichi ministeeraa qofti karaa fuulamee isaanii dhimmoota kamiin iyyuu karaa nagaa ta'een furuuf qophii akka ta'an ibsaniiru. Aangoo mootummaa federaalaa qabatanii torban tokko otoo hin guutin waraabessa guyyaa jechuun uummata Tigraay balaaf kan saaxilan muummichi ministeeraa Abiyyi Ahimad ammas waadaa waraana hin barbaannu jedhu uummata Tigraayiif galanii jiru. Tigraayitti maaskii fuulaa malee rasaasa hin erginu jechuun dubbatanii boruutuusaa waraana kan banan Abiyyi Ahimad ammas waadaa nageenyaa galee ni kabajamoo ni nyaata kan jedhu walumaan ilaalla. Hayyani kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork odeessaaleen keenya kan guyyaa irraatiif qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana ture ana Buunnoo Waabeeqote. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin baragaaniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Niitoork subscribe share like godhaa isiniin jenna. Akkasumas karaa chaanaalii Gullallee Miidiyaa Niitoork Telegiraamii fi Facebook irraan nu hordofaa isiniin jenna. Waan nu daawwattaniif galatooma.